أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Waa itti baasnee jirra natti fakkaata. Wanta takka bichan gana akkatti hin deebine godhee dabruu barbaada. Maaliif waa'een kutubni ammaan duratti Rabbi subhaanahu wa ta'ala buuse guutumattu gaari anzalaa malee hin jiru jenne. Anzalaa malee hin jiru jenne, bakkuma takka buute jechuudha. Bakka takka buute jechuudha. Haaya, Quraana keenya kanaan keessatti nazzalaa fi anzalaa fi nuzzilallee beet mabniya lilfaa'il, mabniya akka feete godha. Kanumaaf mudaa'afii fi gayra mudaa'af jechuu hanga kana. Haaya, kana keessatti dhufe jechuudha. Kitaabni keenya kuni suuta suutaan akkuma nazzalaa saniiti suuta suutas bu'us ni qaba, anzalas ni qaba jenne, bakka takkattis bu'uu ni qaba jechuudha. Kuni bal'inaan suurawwan hedduu keessatti ka'ee yogguu waa'ee Quraana keenyaa dubbatu bifa kana agarsiisaa jira jennee jira. Isa kanaatu ta'aaruda wal godhe. Mudaa'afiin kun yoo qariinan lama ka jumlata waahida ka jechuun jiraatu taate, waa'uma aayata takkitti irratti hoo nazzala yoo ka nuzila takka kan yoo taate, sun qariinaa santu dhoorgee jenne, bakkuma takkaa san kenna. Haaya, akkana jenneeti jirra. Haa ta'u, gaariidha. Yoo qariinan hin jiraatin bakka takkattis bu'uunis ni jira, bakka takkattis bu'uu dhabuunis, suuta suutanis bu'uun ni jira jenneeti keenye. Sun akkami yoo jee, akka Ibnu Abbaas ju'utti maal jenneen? Beeytal Izza jee inni Lawhul Mahfuuz irraa ka'ee moo? Waan nama ajaa'ibsiisu dubbiin sani. Haaya, akkasii miti. Haa, Leeylatul Qadrii keessatti bu'iinsi kan eega ni eegalame jechuudha malee, haaya, lakkii, bakkuma takkatti achitti hin eegalamne. Gadi bu'een sun rakkoo fidde hadiisni sun waan ta'eef jecha jenneeti haasofnee jirra. Kana bifa kanaan akkatti wal qabsiifnaa, bakkuma cufattuu bifa kanaan beekuu qabna jenneeti jirra. Inni kuni suuta suutan bu'us qaba, bakka takkatti bu'uu jechuudha. Inna anzalna fi leeylatil qadrii san haaya bakka takka kan jiru sani bakka takka osoo hin tahin bu'uusaatu hammi muraasni tokko achi keessatti bakka takkaa san eegale malee guutuu kitaabatii miti jenne. Bareeda. إن الله Akkasani dubbiin yaa'i. Inna Allaha, Allaha yaa'i. لا يستحي Laa yastahiin qaanfatu duuba. أن يضرب An yadriba jechuun godhuun qaanfatu yaa'i. Godhuun qaanfatu, godhuun qaanfatu yaa'i. Godhuun qaanfatu, godhuun qaanfatu yaa'i. Maaree. مثلا Masala wasfii ajaa'ibaa duuba. Masala haalli inni jeegaa isti'aarata murakkabaa miti jennee jirra. Maamuuridu khaasu wastimaalu amma ka jenne sanii miti jenne. Gara balaaqaatti illee akkasii miti jenne. Bifa saniin seennee ba'aa jirra. Masalan jechuudha duuba, wasfii ajaa'ibaa tana godhuun qaanfatu kan gartee garaabummaa qabdu, akkuma masala sanitti, masala jarri juun sanitti yaa'i hin qaanfatu yaa'i. ما Gaar masalammaa walitti fide. مثلا ما Masalammaa jennaani maa tana takka zaa'iduma guuna duuba. Masalan masala godhuun qaanfatunuma jenna, takkaahu masalammaa maana kiraataa ammaa gooneeti duuba wasiyyaa goonati jechuun masaluma ta'ee waa ta'u, wahuma ta'ee haa ta'u, wahuma ta'ee waa ta'u. Masaluma ta'e haa ta'u godhuun gabbatu yaa'ee. بعوضة. Gaariidha. Bacuudatan. بعوضة. Haaya, maal goona har'a? Akka amma anti dhufaa jiru kanatti badalan godhuu deema amma bacuudatan. Bacuudatan booqee fi duuba. ما فوق فما ما فوقها. Famaa fooqaa waan booqee olillee yaa'e. Booqee fi waan booqee olillee yaa'e. Booqee godhan booquma guddoo fi xiqqoo siin gaala. Bineensatu booqee ka jedhamu jira. Booqee fi waan booqee olillee godhuun qaanfatu jechuudha. Haaya, akka kana goote jechuudha. Badal bayaanin limasalini isiniin goote jechuudha. Haa, mafuulun liyadribaa goota. Haaya, wamasalin haalun oo mafuulun saanii goota. Haaya, akkana goota. Haaya, ajaa'ibaa godhuun gaanfatu sanirraan gaanfaa. Ayya masalin hamatee waa ta'u masalli suni duuba bacuudatan jechuudha duuba yaa'i booqee fi yaa'i famaa fooqaa waan isii olillee godhuun gaanfatu. Inni tokko isa kana akeekkadhu. Inni tokko isa kana akeekkadhu, bifa kanaan keessaa baana. Amma maaltu jira? Gaari, insha Allah. Gaari, qaraatiinis yastahyii. Yaa'aa lama moo yaa'aa tokkoon qaramaa jira? Yaa'aa tokko moo lamaan qaraame? Yaa'aa lamaan qaraame. Yaa'aan tokko kan lubbuu qabu, tokko immoo akkumatti wanni godhanii kan xala Usmaanii garsiisan. Aayya, akka kana duuba. Inni tokko isa kana. Aayya, kanaan hin ba'aa jira. Takkaahuu hoo gaariidha. Ayyadriba godhuun qabbatu yaalii mana tasiiratin godha. Masalammaa masaluma ta'e haa ta'u duuba takkaahuu masala ajaa'ibaa godhuu waan qaanfatu bacuudatan jechuudha gaariidha. Bacuudatan, bacuudaa akkana godhara. Bacuudaa booqee fi famaa fooqaa waan isii olii masalan masala godhurraan qaanfatu Allah subhaanahu wa ta'ala. Akkasani goota jeeyyaa'ee akkasani duuba. Bifa sanii seentee baate duuba. Akkatti naa baate. Haaya, booqeen jedhan kun tiiticha moo tukaati? Sigaarul bakka warra jiru jira. Zuba warra jiru jira. Amma nuti haaya booqeen tuni bineensuma bineensa jedhamu bararaadha. Bararuma biraati xiqqishaa tokkootu jira jenna duuba. Wanni tiiticha si galcheef hin jiru, asuma kortu jennaan. Wanni galtanii xixiqqishaa galtanii tuqaanin si naqes hin jiru, gandan wanniidhaan seenne mee asuma deebi'i jennaan. Bifa sanaan irraa galla insha Allahu akka kana. Maal irratti dubbiin tun kaate jedhan? Gaariidhaan. Gaariidha, dubbiin kana kaafirtootatu haaya gaari wayya silbuhum zubaabu jedhanii bakka biratti haaya kana jaa kamasalil ankabuutis ni jedha wannummaan hasharaata kana Allah subhaanahu wa ta'ala qur'aana isaa buusee Nabi Muhammad kana jedhe malee osoo Rabbi biraa taate Rabbi waan akkanaa kana dubbatu jedhanii waan xixiqqishaa akkanaa kana hasharaata kana jedhaniitu dubbii tana kaasan. Dubbii tanaa fi akkuma gaafa Ummu Salamaan gaafa kaan Rasuulli lafa lallaallan gaa yoo akkana sheexaanni namatti dhufe wanni akkam wanni abboo garaa inna laalaa saayyeetee hin qaanfatu nuti dubbadhu waan dubbatu. إذا احتلمت المرأة kunoo jee firra oguu saree irratti wajjaba riqatu akkana jechan du'a. Ayyo, Aishaati fi Ummu Salamaa haqa ibsiniin Musliimni nu bakkatti waan kana isaan hin garri fakkaatti waan edaa waan dhalaa tokko fedhun jechuudha gaammaan tana jechuudha sharaalittii san jenna, aaroosa fedhu jechuudha gaammaan tana jechuudha azubaaba jenna. Khaalidni waan kana ni dubbataa akkanarraan qaanfatu istihyaa'an. Yaliiqu billaahi subhaanahu wa ta'aalaa goota. Akkas jetta malee haaya hin lakkisu, masala godhuun lakkisu jettee wanti awwalitti illee si geesse jira. Hin geessu, hin jibbe. Maal alhayaa? Taghayyur wa inkisaar ya'tari al-insaan min takhawwuf ma yu'aabu bihi wa yudhammu ka ja'an sun maali? Laysa kamithlihi shay'un ja'ame wa lam yakun lahu kufuwan ahad ja'ame falaa tadribu lillahi al-amsaala wa lahu al-masalul a'laa ja'anii bifa kanaan akkatti ilaalna jechuudha. Akkasani dubbiin akkatti seenneti baana yaa'ii. فأما الذين آمنوا. Kitaaba lamaan kanan baan seeteen baata yaa'ii. Akkana goota duuba yaa'ii. Gaari ba'udatani mafuula duraa gootetu masali mafuula saanii goota haalan godhini dabri si duru gosa. فأما الذين آمنوا. فأما الذين آمنوا. Ayyee. Abbuu tawkiidin jechuudha jeeyya gaaliban tafsirin abadan jenna, tafsirin jechuun gaaliban ka jennu sani, har'a ammoo tafsiira sanillee qabdi. Ayyee, amma fooqiyyummaan kun fil ma'anaa wal hajmillee ja'a akkasani. Fa'amma alladhiina aamanuu, ammoo warreen amanan duuba. Faya'lamuuna ni beekan duuba. Annahu. Annahu duuba jechuun masalli kuni yaay annahu masalli kuni, annahu masalli kuni, masalli kuni fi qur'aanni addaani dhiiro kama masala kana dubbatu kana qur'aanaa sa isuma kana qur'aana haayyan. Masalli takka qur'aanni yaa'ii. Alhaqqu. Dhugaadhaani beekan duuba, dhugaadhaani beekani, dhugaadhaani beekan yaa'ii. Min rabbihim. Dhugaan sun rabbii isaanirraa tataatee ni beekan duuba. Dhugaa rabbii isaanirraa taatee numa beekani. Qaamni amane duuba dubbiin takkanaati yaa'ii. Haayya. Alladhiina kafaruu. Haayyee. As dhufe amma. Haayyee, amma wanni masala kana khaaliqni godhuuf gaariidha. Akka warri amane haqqiyyummaa isaa, ragga'ummaa isaa, baaxila ta'uu dhabuu isaa akka beekaniifi. Haay, warri kafre hoo? وأما الذين كفروا. Amma warri kafre yaa'ii. فيقولون. Fayaquuluuna ni jedhan duuba. ماذا أراد الله. Ni Allah maaluma fedhe, ni Allah maaluma fedhe yaa'ii. Ni Allah maaluma fedhe, ni Allah maaluma fedhe yaa'ii. بهذا. Isa kanatti maaluma fedhe duuba. Masalaa kanatti mee maaluma fedhe yaa'ii. Masalaa kanatti mee maaluma fedhe yaa'i. Gaariidha duuba. Gaariidha, masala kanatti mee maaluma fedheedha duuba. Masalaa kanatti mee maaluma fedhe yaa'i. Wannummaan inni itti fedhe maaluma duuba. Akkanaa duuba jalattiin duuba. Haayyee jedhan yaa'i. Matalan. Haayyee, gama masalaatii maaluma itti fedhe, takkaa'uu haala masala ta'e maalumatti fedhe yaa'i. Yudillu Mee bihi. afichu gaarrallee akka reefun tana ba'udatan famaa fawqaa fi masala jidduu iraaba lama godhe waan kan ibsa isaa jechuudha, tabyiina isaa ka jedhan kana. Haaya, saniinin arrabee bareechee hiikkaa irra kaayee dabre natti fakkaata. Gaariidha, akkanan godha. Mee isa kanas laman seena. Maa, maali, laa, inni kun hogguu jennu zaa mawsuulaa goona hogguu sana akkana ta'a. Mubtadamaa fi khabarumaa ta'a. Haaya, walumarratti murakkaba. Murakkaba. Maadhaa. Mee maaluma gu kana fi mahalli nasbi haaya maf'uul muqaddamin jaa araadaa kana mee maaluma araada Allahu Allah fedhe bihaadaa isa kanatti, masala kanatti, masalan gama masalaati takkaa'uu masalaala ta'een yaa'ee haa. Yudillu bihi. Yudillu duuba ni jallisa Allahu nuu laali. Bihi. Isa kanaan ni jallisa duuba. Isa kanaan ni jallisa, isa kanaan ni jallisa. Kathiiran. Gaariidha. Isa kanaan ni jallisa, isa kanaan ni jallisa. Isa kanaa ni jallisa, Allah isa kanaa ni jallisa. Haaya masala kana himuudhan jechuudha. Isa kanaa ni jallisa, isa kanaa ni jallisa, maal jallisa? Kathiiran. Hedduudha jallisa duuba. Wayahdii. Allah ni qajeelcha bihi. Bihi. Masala kanaan ni qajeelcha duuba. Kathiiran. Hedduudha qajeelcha, hedduudha qajeelcha, hedduudha qajeelcha. Akkasanii dubbiin kakkanaati. Gaariidha. Gaariidha. Aaya hedduudha duuba gartanii ammaan tan isa kanaan jallise jechuudha. Insha Allah nin seena. Khatamallahu irratti waa'ee Zamakhsharii sharii Qur'aana irratti kaa keessatti dogoggora jiru firqichi firqaan waan dalayde kaafne jirraa mira dhiyoon tana. Haaya inuma waan biraa oofteesa. Haaya Qur'aanumaa jechuu harrafte. Haaya hiikuma inni qabu inumaa khaaliqaan hin malu jettee karaa biraa kuchiifte. Haaya asirrattis waan jedhe qaba jechuudha. Yudillu bihi kasiiran jechuun Allah subhaanahu wa ta'aalaa nama hedduudha jallaa je'ee waamaa jedhe malee hin jallisu jedhe. Yoo jallise akkami gubuun isaa taati jedhe. Ifin jallisire. Zulmi dalagee jee masa achirra kaafnee mire. Zulmi dalagee jee zulmi dalagne jennee jirra. Haa faloola fadlullah wa rahmatu maa zakaa minkum. Fadlullah wa rahmatu dhoorgate. Wama ifiiti tola ooltota duraan tola itti oolu kana dhoorgate. Wanni tokko tola itti ooluu kana yoo si dhoorgate yoo isa tokkotti tola oole ni miidhe ni jirra amma nama tokko. Nama tokko ka mana hin qabnetti ijaare ka'e. Akkam jette? Tokko immoo mana hin qabu ati immoo naafis jaari gaa aalama namattuu numa jaarte jennaan ati sin jaaru jee. Maali qabeenya hafee maa hin jaaru ree. Hanga niyyadhen dalaga malee yoo jedhe miidhe. Mee haaliqa kiyya kanaan akkamitti akkana jedhe. Waan ajaa'ibaati. Dhaqeetii inumaa'u akkuma kaan waan biraa jedheen san irratti ni waama yusammiihi daallan naan jedha. Fasaltu hogguu jedhe fulaanan hogguu jedhe idaa sammeeytahu jechuudha faasiqan jedha. Taana ganduma keetitti hin deebi'atta jeen duuba isiisa. Yoo gandi akkana jiraate sun lugaan sani malee bilisaanin arabiyyi mubiinin kun akkana hin taane re. Kun akkana hin taane jennaan. Haaya faayidan kana faayidan masalaatin ba'a. Faayidan masalaa ba'udatan famaa fooqahaa zubaaba ankabuuti wantoota cufaa'u kama salil himaar kama salil kalb haa hin tamil alayhaa gurguddaan ni jiran. Kanaafu jechuun fooqaan jira aaya kasanii gaditti jira kun cuftinuu haaya maanaa keessatti jira jirmi keessatti jira jenneeti kaafna aaya guutumattuu jechuudha kun faayidaan isaa kun ittiin jallatee kun ittiin qaceeluudha. Hanga kana. Karin waan kana jechuun wanni irraa qaanfatu takka hin jiru. Yastahyii jechuun kun yastahyii ka je'ee qara'e immoo haaya hawdifat idaam wal iltiqaa saakineeni jedhani gaariidha gaariidha suni iltiqaa saakineeni kamtu jira dur yastahyii yoo jedhe yastahyiu yoo jenne malee yii yoo jenne haaya akkasani akkasin laala jechuudha inni tokko ammas gama biraatiin wanta dhufuu jira amma Ka Rabbiin qaceelches hedduudha, ka jallises hedduudha jechuudha lafa kaa'e. Wa qaliilun min ibaadiya wa qaliilun min kana qaliila kana jedhame hadiisa keessatti illee hoo akka ummata Muhammaditti illee yoo ilaalle nama 10 haya kumarraa nama 10 jenne akka guutuu ummatatti yoo ilaalle hoo haya kumarraa nama 1 jenne jaraa irra heddummaata jaa jira. Kanaani akkami kasiir jaa kanaani akkami kasiir jaaree kun rakkoon qabu. Akki gootu laali fi binnisbati ilaa zawaatiin jedhe. Laal keenya kana keessaa hambisi. Gaafuma sana ayyaana qaban laal. Keenya kana hambisi keessaa. Walitti ilaalin gamaa gamana. Hogguu akkas ilaalu. Hin jiru nam. Namni ni jaama. Heddumminni ni argama jechuun gosa. Yoo kanas galaana gallakkiftee kana galaana gallakkiftee gamaa gamana. Hiriira wal moggaa goos kuni xiqqaate jechuudha. Bifa kanaa waliigalaa waliin saddayni amma wamaa yudillu bihi walaakin yusaddiqu akkana godhu wamaa yudillu bihi. Wamaa yudillu bihi. Wamaa yudillu Allah waan jallisu duuba. Bihi. Masala kana waan jallisu yaayi. Illa alfaasiqiina. Illa alfaasiqiina jechuudha jee ammas itti deebinaa jallisachaa jira. Allah duuba isa waan jallisu illa alfaasiqiina warreen qaalii Allah irraa bahe malee. Warreen qaalii Allah irraa bahe kaafirtoota san malee hin jallisu jechuun warreen duraan gaa kufrummaan itti dabarte san gartee shaqaawummaa ghalaba dhaleena shiqwatunaa jechuu ta'anii migana isaanan san malee akkasani duuba akkasan. Bi'sa lismu fusuuq ba'dal iimaani jenne. Innal munaafiqiina humul faasiquun. Suura 7 67. Habbaba ilaykum al-iimaana wa zayyanahu fi quluubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuuqa wal isyaan. هاي وهذه المسألة طويلة مذكورة في علم الكلام. آية كت خاصة jechuun jaamala ilmi kalaama irraa qabaateeti miti jechi jabaadha. Kara tokkotti jabaadha guutuu guututti osoo hin ta'in. كل أحد يؤخذ من قوله ويترك الله سبحانه وتعالى gaarii faasitoota malee jenne الذين ينقضون. الذين ينقضون. Meeqa maal goone kaafirtoota malee jechuudha. إن جهنم المنافقون والكافرون في جهنم جميعا. Isaanis seenaa jiranii munaafiqtoota naqaa jira bire hunda. الذين ينقضون. الذين ينقضون. Bar faasitoota jechuun duuba الذين bar isaanan sani ينقضون jechuudha. Warreen diigan sani yaayi. Warreen diigu sani warreen diigu sani yaayi. عهد الله. Ahadii Allah diigan sani duuba. Ahadii Allah diigan sani. Ahadii Allah kan diigan sani. Ahadii Allah kan diigan sani yaayi. من بعد ميثاقه. Ahadii Allah kan diigan sani yaayi. Ahadii Allah kan diigan sani yaayi. Yeroo adiin Allah atummaa yaayi. Lamaan seenna jedhani. Lamaan seenna kana maali amantarraa arganna. Takkaa'u gamam seenna. Gara galtee aalamu zarraa jennu tokko hadiisni hasanul ghayri irra sabate jenneeti naazana ilaka zikru tubayyina linnaasi mire sanis ni arganna jechu tokko isa san haay ألست بربكم isa san haay الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ومعنى قوله تعالى وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى وقوله تعالى وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا لتبيننه يعني لتبيننه المجال لتبيننه للناس ولا يكتمونه الآية وقولهم من ليجت وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم. هذه الآيات هذه الثلاثة عهد الله في القرآن لا والمراد به إيه؟ والمراد به في توجيه. في توجيه هذه الآيات الأول آية والثاني المس فقط. وأيضا يجب يفسر قوله تعالى وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم آية الآية أفاد صاحب الكشاف kanarraa fuune adu jirti mee si dangadee haaya tana hogguu sirrii jee bar ilmaa fuudhani bar tuni bar qur'aanuma qur'aanan tuttuqee bar tana bar tanti barbaadu tana bar ta isarraa feenus nutis tana bar haaya tana ni fudhanne haaya laal amma adiin kun ka alamu zarraa ta'enna ka alamu zarraa ta'uu dhabinnaa laal ahdii biraati ka kaasaa jirru ka kaasaa jirru jechuudha ayya ahdiillee haaya maaliif jechuudha ga amma mufradaatu mazarticha kun gara maalifitti daafaa godhamee mire ni qabata waan kana bifa kanaan seennee baana duuba haaya. Min ba'di miithaaqihi. Min ba'di miithaaqihi yaay eega duuba Allaaha duuba isa jabeessuti isa jabeessuti duuba eega Allaaha adii san jabeessuti yaay eega Allaaha adii san jabeessuti yaay eega Allaaha adii san raggaasisuuti yaay warreen diigan jechuudha san yaay eega Allaaha isa jabeessuti isa raggaasisuuti warreen diigan sani jette diigoo diigaa jedhan tana diigaa saamaa jedhanii gaaf tokko gaafa gargisa amanta akkas godha kun amanta irra bobba'e. Wayaqxa'u. Mee afichu gaa sii galchan malee dubbiin akkasi taati yaa Rabbi. Haaya booda zaahirri kanaa ni jettati. Haaya zaahirri kanaa jaa bar zaahirri ka waan takka hin jirre akkama ifumaa zaahirri kana jaa gaariidha jee ilaala. Haaya zaahirri sun kam yoo jette kitaaba haaya majalla fillaahi bighayri huda walaa kitaabi muniir jee kitaaba banii na garsiisi jettu zaahirri isaa sun kitaabni qabaate. Hawaa beeka. Haaya jabeessuun kun raggaasisuun kun maali? Allah ahdii kana eega raggaasisee jarattiin kun warra diigan san jennee mire maali hogguu jedhan akki goonu raggaasisuun kun eeguma duraan aalamu zarraa sanitti irraa qabe akkasi mire gaafa ambiyoota irrallee kophaa qabu jiraa mire haaya qabuu jiraa mitiire haasa jirraa bara Ali kitaaba kanarra haasa jirra eeguma ahdiin kun qabamee eeguma ibsi isaa tahee eeguma isa raggaasisuun tahee jarattiin kun jechuudha gaa warreen diiguu sanii jechuudha. Akkana jechuun Allah subhaanahu wa ta'aalaa way ahduma qabuu san bichattuu dhaabere ergoolee erge kitaaboo hadiisa soo wama san hin dubbannu nu amma dubbataan jirru akkasan jechuudha. Haa miisaaq kan jedhamu kun ammas maaltu keessa jira? Ahdii ta'e kakuu qabaatu jechuudha. Gaarii isuma kanaatu deebi'ee ergoolee erguudhaan kitaaba buusuudhaan raggaasifamee jira. Waan san yaadachiisa jiranii yoo duraan irraanfatellee haaya qaraa jiran. Wayaqxacuuna. Wayaqxacuuna. Wayaqxacuuna jechuudha. Kamuran sani yaayi. Maa amara Allahu. Waan Allah ajaje kamuran sani duuba. Bihi. Yaayi waan Allah isatti ajaje kamuran sani yaayi. Waan Allah isatti ajaje kamuran sani yaayi. Hayyee waan Allah isatti ajaje kan muran sani yaayi. Waan Allah isatti ajaje kan muran sani yaayi. Waan Allah isatti ajaje kan muran sani yaayi. Waan Allah itti ajaje kan muran sani jechuudha. Dhiiroo wanni Allah itti ajaje kan muran sun maali? Mee afichu badala fiduu deema. Ayyuu salaam. Ayyuu sala jechuudha jeeyyaay. Maxxanfamuu isaatti jennaani. Maxxanfamuu isaatti kan ajaje. Maxxanfamuu isaatti kan ajaje. Maxxanfamuu isaatti kan ajaje. Kan muran sani jettaani yaa'ee. Waan Allah maxxanfamuu isaatti ajaje garte. Sani duuba jechuudha kan muran sani yaa'ee. Maa amara Allah bi waan Allah itti ajaje. Kan muran sani yaa'ee. Haaya yaxuuna jala jira waan. Ayyuu sala duuba kana badala goota yaa'ee. Hattuma kanarraa goota. Ayyuu sala maxxanfamuu isaatti. Maxxanfamuu isaatti. Maxxanfamuu isaatti. Waan Allah ajaje san kan muran sani yaa'ee. Allah maxxanfamuu isaatti ka ajaje san. Wanni tokko tokkotti maxxanuu qabdiini. Meeqamitti? Meeqamitti? Dandeessa hin dandeessu. Jayyoon akkana ittiin jenna erga hin dandeessu. Kana yoon karaa bane malee hin dandeessu. Haaya. Akki gootu naasi hima isa. والشيء الذي أمر الله أن يوصله فقيل جد الأرحام وقيل هو أمر أن يوصل القول بالعمل. Afaanumaan jettee hojiin hojjedhuun taati. Waqiila hoo التصديق بجميع أنبيائه. وقيل هو حفظ شرائعه وحدوده التي آي أمر جدت في كتابه المنزل، في كتابه المنزل. لا لمي أني ننفد بريكتين أدلتك لكسا لا لي أمر هما kana maxxanfatuuttis ajajee jiraamire. Kun ifaa bilisa adillaan gaa rahima maxxanfatuudha asirratti hin dhuftu. Taan gartee huduuda shari'aa islaamaa التي أمر في كتب المنزلة. Kunis akkasan namichi kanaan hin qaba, kanaan qabaatuun qabu wanni jiruuf hin jiru. Amanee taanan hin baanaa bara, amanee taanan wanni akkasii hin jirtu. Eeyyee, akkana ammallee jechuudha. لا نفرق بين أحد من رسله. Laal garta rusula kana haa garitti amanne garitti amanuu dhabuuno wanna maxxansuu isatti sila inni ajajee mire. Haaya, akka kana ammallee jechuu kitaabuma keenyatti amanna. Haya, kitaaba biratti amannu nabiyyi أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض jeenu. Haya, kun wasriinoo itti ajajamee jira. Gama biraatiin ammoo haya, inumaahu gaariidha Allahatti amanne, haa ergaa kanatti amannu. يريدون أن يفرقوا بين الله ورسله, suuraa Nisaa akkasitti seenatiin jira. Insha Allah tafsiirri kana kan riwaa ifaa bilisatti irra nu ajjechiisu jennee ilaalaa jirra. Bifa kanaa wanti jedhan sirriidha jennee keessaa bahaa jira. ويفسدون. ويفسدون. ويفسدون jechuudha jeeyyaay. Akkasanii duuba jennaani kan balleessan sani, duuba kan balleessan sani yaayi. في الأرض. Dachii keessatti kan balleessan sani yaayi. Dachii keessatti kan balleessan sani, dachii keessatti balleessuun dachii keessatti ka badii dalagan jechuudha. Dachii keessatti badii dalaguu jechuun maal jechuudha? إن الله لا يحب المفسدين في لا يحب الفساد illee jedhamire. Haaya, kuni gara aqiidatti illee ni seena, gara jechawwanitti illee seenu hin seenu, ni seena. Gama jechuudha hojiilee adda addaa ka maasiyaan keessatti hojjetamu, maasiyaan mataan isaa ol aanano kan shirkii ta'e akkasin naynaafi. Haaya, بعد إصلاح yaanjuuna suuraa, haaya, suuraawwanni keessa Aaraafi eega Allah tolchuuti jechuudha. Ergoolee ergee kitaaba buusuu kanaati warreen balleessan kan jiru akkasitti cufa qabatee isaan kun haa. أولئك. أولئك isaanan suni duuba. هم. Isaanuma qofaatu duuba. الخاسرون. Akkasii duuba. كل ما خالف الصلاة شرعا وعقلا فالفساد jedha. Aayee, أولئك isaanan sun هم isaanumaatu الخاسرون jechuudha, warreen honga'oo ta'e, warreen honga'oo ta'e, warreen honga'oo ta'e, warreen honga'oo ta'e. Ilmaan tanan kaatalaa kana amma dura addaa wanni godhe warruma tana faa wanni achi oofuun tolle kam akkamatti wanni balleessu jira. Kaan hin danda'u, tana faa harkaan babbarreessee taanis miidhee taanis keessa kaaya. Gaariidha, bareeda, haa, bareeda, bareeda. أولئك isaanan sun هم الخاسرون، هم الخاسرون isaanumaatu hongahuudha, isaanumaatu hongahuudha jechuudha. Haay, isaanumaatu hongahuudha. Gaari, bakka silaan guutan kana haa guutuu dhabanii diiganii ni jedhe. Kun bakka silaan gaarii dalaganii haaya balleessanii badii dalaganii ni jedhe. Haaya, isaanumaatu hongahuudha. Haaya, faayidaa meeqa qaba jenna? Faayidaa sadii qaba jennee haasofne, yaadatte natti fakkaata. Akkasani dhuman tana gaa dabarsine duuba. Kanaafu jechuudha, asliin khusraanaa kun maali jenne? ويل للمصلين alaqi ويل للمطففين الذين وزنوا يخسرون jenne. Il'isuba lubbuu isaanii kana. Qooda isiin qabdu sila maal ta'uu qabdi? Rakkoo takkaan maletti addunyaa fi akhiraa kanaan keessatti milkiidhaan jiraatu hin qabdu. Kana musiibaa ifitti buusee akka jahannam seenuu. Kayfa takfuruuna. Kayfa takfuruuna. Kayfa takfuruuna jechuudha jeeyyaay. Mee haaluma kamitti kafartan duuba? Mee haaluma kamitti kafartan yaay? Haaya, eenyuun jedha duuba khixaabtichi eenyu? Haaya, dhab je'ee sadarkaa tokkoffatti karratti kuffaara Makkaa kana jenne dhab je'ee. Hogguu saniif jechuudha gad jedhanii ka dura dhaabbatan isaani. Dura dhaabbannoo kan godhan sani mee haaluma kamitti kafartan duuba billaahi. Billaahi. Allahatti mee haaluma kamitti isin kafartan yaa'i. Laal amma keeyfan kun maal dura deema? Jumlaa taammii dura dabre jedhani. Hogguu kana fi mahalli nasbitti jira haala taa jedhani. Akka sani jechu ismu sama yustafhamu bi anil ahwaali jennaan mee ta'ajjuballee keessa jira. Mee haaluma kamitti isin kafartan yaa'i. Allaatti mee haaluma kamitti kafartan duuba. Wakuntum haala isin taatanitti yaa'i. Amwaatan. Amwaatan jechuudha dhabamoo haala isin taatanitti yaa'i. Haala isin mayyitin jenne haala isin duuba taatanitti jechuudha yaaboo dhumuu jechuun dhumuu maalii miti namni jiraatee dhuma yoo jira dhabamoo haala isin taatanitti yaa'i kana dubbi dhabamoo haala isin taatanitti yaa'i. Dhabamoo haala isin taatanitti yaa'i. Yoo mayyitiin goone dhabamoo haala isin taatanitti yaa'i. Dubbiin akkanaa mire. Mee ati amma osoo amma argamtee uumamteen dhalatin eessa jirta? Akkanaa mire. Amwaata kanaan jaa jiraami amma. Dhabamoodhaan adama wayii gartee ujuunni wayii jira. Fa'ahyaakum. Fa'ahyaakum. Allah subhaanahu wa ta'aalaa duuba isin jiraachise, isin jiraachise yaay, isinii jiraachise, isini jiraachise yaay, isinii jiraachise, isinii argamsiise, isin jiraachise yaay. Thumma yumiitukum. Eeganaa duuba isini ajjeesa duuba, eeganaa isini ajjeesa, eeganaa isini ajjeesa jeeyyaay. Eegana isni ajjeese jechuu Allah subhaanahu wa ta'ala. Haa eega isin uume booda summa jidduu tanatti fidee mire. Jidduu tanatti summaan numa hin jirtu ree ijoollee gari gariitu tama amma sunillee waa xiqqisho ka lubbuun dhalatte waa xiqqisho booda hin man'aan ture. Yaayee summa yumiitukum eeganaa isin ajjeese inda inqidaa'i aajaalikumitti eeganaa isin ajjeese jechuudha. Ay ammas hoo? Summa yuhyiikum. Summa yuhyiikum eeganaa isin jiraachisa duuba. Isinii kaasa jechuudha guyyaa qiyaamaa yaa'ee. Summa ilayhi. Eeganaa garuma isaa qofatti duuba. Turja'uuna. Turja'uuna jechuudha deeffamtan yaa'ee. Haya. Huwa alladhii. Huwa Allaha duuba. Alladhii. Isa sanii, isa sanii, isa sanii yaa'ee. Gugari wasii waan hojjetu kanaan saree gargarti hima. Isa sani yaa'i isa kam. Khalaqa lakum. Khalaqa ka uume sani duuba. Lakum. Isiniif jecha ka uume sani yaa'i. Isiniif jecha kan uume sani yaa'i. Maal isin jecha ka uume? Maa fil ardi. Waan dachii keessatti ta'e duuba isiniif jecha kani uume sani yaa'i. Jamii'an. Waan dachii keessatti ta'e isiniif jecha kan uume sani jechuudha. Waan dachii keessatti ta'e isinumaaf jecha kan uume duuba. Wanni dachii keessatti ta'e isinumaaf jechaa mire? Eh? Jimas ni qamaatanii mi? Akkam jedha? Bunas irraa guurrattanii dhaabbattani? Yoo haraaran isin qabde ta'a isin qabdu oga nutti ilaalaa mataa kanaa nu dhukkube nufa jette afaan. Eega waan sani akkas taate booda wanni biraa wayi jirtiire? Hin jirtu. Kanaafuu Haaya, isa duuba isiniif jecha uume sani maa fil ardi waan dachii keessatti ta'e jechuudha. Haaya dubbiin yoo isinii galuu baatte wanni akka bunnaadhaa, wanti akka gartanii yookaa jimaadhaa wanti tokko tokko galakkii keessaa hafuu qaba. Yoo ka jettan taate jamii'an. Jamii'an. Cufa haala ta'een, cufa haala ta'een yaa'e maan sun cufa haala ta'een duuba inna anzalnaa ilayka dhikra litubayyina linnaasi amma linnaalina bayaana hujaa bayaana jiru yoo nuti jechuudha haraaminaa keenye eega halaalinaa keenya kana nuutu waa'ee khamrii yoo ta'e yoo waan biraa ta'e mudirrii biraa waan akka summiidhaa Haaya tun amma biyyeen tunis xiqqisho keessa seenti jedhani isa. Haa isiin isin rakkifti jedhani wanni fayyaa namaa kana irratti. Dhalaan garii hogguu garaa qabdu ta wanni nyaattu jira takka dhageesse. Biyyee tan. Biyyee nyaatan tanaa wal dhabaasa. Eh? Takka hayaa takka moosaa ta akkam nyaatan hin laalle yaa Biyyee takka nyaatan. Haaya mudiriidha jaa jira. Qaama namaatiif rakkoo fiddi. Aqli irratti takka qaama fayyaa namarratti waan rakkoo fidu Rabbi dhooge duuba. Jamii'an cufa haala ta'een cufa haala ta'een yaa'i. Thumma istawaa. Maan sun cufa haala ta'een jechuudha. Walaa taquulu haazaa haraamu wa haazaa halaalu litaftaru ala Allaahi kadhiba. Nuti haa jennu isin dur. Rabbiitu akkatti haraam je'ee dubbate je'e akkatti dubbadhe yoo dubbate. Rabbiitu halaal je'ee walaa yuhilluuna ma ahalla Allaahu wa rasuuluhu walaa yuharrimuuna ma harrama Allaahu wa rasuuluhu. Akkasan gaariidha. Maa laa ya'lamuuna jee suuraa Maa'idaa wani A'raaf keessatti waan hin beeyne kanumatti itti seenanii haraam hin jedhan axayyibaatu maal jeen lillaziina aamanuu hajuu san irratti waan ajaa'iba haasa'e mee kaasi. والطيبات من الرزق عوف ها قل هي للذين آمنوا ها في الحياة الدنيا ها على صدر يوم القيامة ها بل تقولون على الله واتقوا ومدوا فلا Si maa laa ta'lamuuna jettanii ja'a bara achirratti. Waan hin beeyne namni tokko akkanumatti kan qara'in akkana halaali akkana haraam kun ilaahiyyummaa arshiin laalchisu. Maal taatan kun? Summa stawaa. Summa stawaa. Bar namichi shawshaw jiru kun utuma nyaata kaan nyaatullee shawshaw ni jaata akka argate. Oduma waan ta'uuf fayyaa isaa kanarratti rakkoon uumee wanni inni ta'a sun akkasa. Haaya laali amantichaani madaalama wanti akkasani maal jedheeni summa stawaa. Summa stawaa. Eeganaa Allah duuba jeeyay eeganaa ni hamile duuba eeganaa Allah ni hamile yaay. Ila samaa. Takka istawa akkana agarte gaari ilaa boodarra dhufe haa litastawu alaa zuhuuri yoo jedhe. Arrahmaanu alal arshi istawaa yoo jee, fa iza stawayta anta wa man ma'aka alal fulki yoo jee, yoo alaan dhufe, haaya gaari waan san irratti haqiiqumatti ol tahuu kan jedhan sun teessi san malu san gaari yoo ilaadhan dhufe hoo summa stawaa ila samaa'i wa hiya dukhaanun jaa san suura Fussila keessatti haaya wa hiya dukhaanun ni balise. Haaya akkasi. Summa stawaa eeganaa ni hamile, eeganaa ni hamile ni fedhe yaa'i ila samaa'i. Ila samaa'i. Ila khalqi samaa'i gara samii uumutti, gara duuba jinsii samii uumutti duuba ni hamile ni fedhe duuba yaa'i. Haayyee. Duuba maal godhe duuba achi boodani? Ni uume, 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 ni uume jedheeti guyyaan liqiin guyyaa lamaa gamana jenneeti haasoyna. Haaya. Fasawwaahunna. Fasawwaahunna isaan sani duuba wali qixxeesse, wali qixxeesse yaay. Damiira maaliif jechuudha? Jamma'ee fide yoo jedhanoo. As-samaa'i kanaatu waliin jinsiyyaa mire faaya kanaa fasawwaahunna samii san eega gaagama sanii fedhe booda fasawwaahunna jechuun uumetu wal qixxeesse wali qixxeesse wali qixxeesse ay uumeti wal qixxeesse uumeti wal qixxeesse sab'a samaawaatiin Sab'a samaawaatiin. Samawwan torba. Fasawwaahunna isii dur wal qixxeesse, takkaahuu isaan san ni uume, takkaahuu isaan sani duuba ni godhe, ni godhe, ni godhe, walii qixxeesse akkana bareeda min ghayri khalalin walaa iwajin jedhaniini uumaa wali qixxeesse bar wal qixxeessi makiina kana gommallee wanni godhiiti nu dhufa laal gamanaa waan bitee dhufe ati akkan si beeku sanitti gaa jamaal dafaa dafaa wanni godha laa wanni kanallee dura laal akka xaxxabe amma dhufa laa amma dhufa ati usii yookaan caccabsi yookaan waan san bakkaan hin gayni haya ka isa jala dalagu ta'iiti achi taa'i duuba isa eegi akkas godhu ni garta. Wahuwa. Haaya saba samaawaatiin jee aboo dubbiin jaba iraamni asirratti. Sab'a samaawaat. Fasawwaahunna isaanan sani samawwan sani isaan sani samawwan sani duuba wali qixxeesse duuba saba samaawaatiin. Sab'a samaawaatin. Samawwan 7 wal qixxeesse yaa'i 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 Badaluu maatbu bayaanin goote yaa'i Tafsiiru liddamiiri mubhami fi fasawwaahunna jee akkasii gooteeti dabarte yaa'i yoo haala goote dhiiroo haaya saba samaawaatiin haala taateni Wal qixxeessi yoo jettes, haaya akki duraa san yoo goote, badal waxbaan, fasawwaahunna isaan wal qixxeessee sab'a samaawaatin samawwan 7 wal qixxeesse. Haaya akkana ta'a hogguu badala isaan wali qixxeessee samawwan torban waxbaan ta'a. Haaya hin tuyxe waan san hanga san hin tuyxe. Haaya. Wahuwa. Antum ashaddu khalqan ami sama'u banaha jedha. Akkasani duuba yaa'i wahuwa. Wahuwa. Wahuwa haala inni duuba. Bikulli shay'in. Bikulli shay'in cufa waan guutuu. Aliimun. Beekaa ta'een haala inni. Wahuwa jennee ibsinaaf godha. Wahuwa inni yaa. Bikulli shay'in. Bikulli shay'in cufuma waan guutuu duuba. Aliimun. Aliimun hedduu beekaadha hedduu beekaadha yaa'ee. Cufa waa hedduu hedduu beekaadha jechuudha. Waman beeyne inuman qabu inuman qabu jechuudha. Haaya haaya akkuma gartanii inna Allah alaa kulli shay'in qadiirun isanii tokkuma jenne. Haaya kullu bid'atin dalaalaa akkuma jennu jenne akkana goona. Mee dachiinis 7 jechuu maaltu kenne jedhe. Wa min al-ardi mislahunnaan ni kenna. Man akhadha shibran min al-ardi zulman xawwaqahu Allahu min sab'i aradiina ni kenna. Akkasii dubbii akkanaati goona yaa'i. Bifa saniini seenne tamantaan seennee baana yaa'i. Maalitti beekna yokkatti nuu himuu baatan yaa'i. Lam wanahnu naquul innahu lam ya'tina an Illaahi wala an rasuulillaahi illa sabr fanaqtasiru alaa dhaalika wala na'amalu biziyaada illaa izaa jaa'at jechuudha min xariiqi shar walam ya'ti shay'un min dhaalika wainnamaa jechuudha asbata linafsihi subhaanahu annahu bikulli shay'in aliim li'annahu yajibu an yakuuna caaliman bijamii'i maa sabata annahu khaaliquu isaa beekaa mire naa achitti yoo itti dabaltan taate nama kana fa'aatu Waan biraa qaba jedhani takka argeen seeta. Maal biraa qaba? Waan biraa jira. Laali dubbiin shawwashan. Eh? Shawwash jedhee miti kalee. Laal hogguu shawwashame kana gamasi Ameerikaatu jira. Alo alo amma isin maal irra jirtan? Nuti bari amma nu halkanii bar nu guyyaa bar nu guyyaa bar. Duuba maaltu jira? Nutilleen gaa soomanneetuma gaa amma wanni jenna isin amma kara furiinsati? Ee nuti garas jirra ee. Haaya jechuu kanarra akka waan dachiin tun wal dhabdu, akka waan aduun tun ta adda addaa jirtu, wanni amboolii manatti godhate seesa. Bar gabaabsee waa laala, bar fitinaadha takkara geessee. Haaya, torbanummaan tun hin jirtu warra jira warra keessa quba hin qabne amantummaa quba hin qabne illee hin jira. Kanaaf bifa kanaan laalla jechuudha inshaallah. Baane seenne amma wanta takka bichaan na hafe. Inni tokko na hafe, inni tokko kana hafe hoo wal arda ba'da zaalika haaya xahaa hallee ni jee gadii sanitti ba'daa kanaatu hin jirre malee. Aayyaadha. Alhamdulillah alladhii khalaqa as-samaawaati wal arda al-injilizi. Laali amma inni kuni akka waani gaariidha samiin haa yogguu uumamtu kana hogguu uumamtu kana osuma gartanii haaya duuba khalaqa lakum maa fil ardi jamii'an jeetuma kaa'iba akka waan isiin boodarra uumamtee garte boodarra uumamteeti fakkeessa takkaa'u kana fakkeessa. Laali akka suuraa Fussilatiin keessatti akkuma suuraa Fussilat jedhamu sanitti waan dubbatu addumaan babaaseesa tafsiiluma godhee likkii guyyaa lamaa ha jennu suni ha dachiitifii mire eegasii hoo waa'ee jibaalatiif aqwaataa fi wantoota kana kanaaf likkii guyyaa lamaati afurii darbata ayyaamin jeene achi boodani gara samii uumuu waya dukaanun je'e haaya samiin tun gaa way dachii dura uumamteere hin uumamne haa tahuu hoo dachumaa dura uumamee oduman bal'ifamin gaa itti dhiifamee achi boodan samii uumee achi boodan bal'isuu isarraa eegale dachirraa eegale duuba bifa kanaan akkasitti ilaallaa. Kun imma dahwii jennu kana garte eeyyee. وقد قيل إن خلق جرم الأرض متقدم على السماء beekamaadha ودحوها متأخر dahwii isiitu متأخر malee haaya khalqiin mutaqaddimii yaada jedhamu bifa kanaan amantaadha lafaani duuba akka kana inni addaan hin baafne beekna akkasani haa bareeda. وإذ قال ربك خلق الله التراب يوم السبت. Eh? خلق الله التراب يوم السبت. San akka ijoolleen itti haasoftu ijoolluma sani na eegale ijoollee mutasara na waayee sanii mulahi mansuuraata seente wal qabsiifnaa mee ijoolleedha way rakkoo qaba adillaa kanaatu da'iifellee way jenna riwaa riwaa sayyaa Muslim jennee mire maal karaa dheeraa kana oofta karaa meeqa isaa bara takkaati tuujii san hin seenin akkasuma fakkaata waan sablattichi fakkaata fakkaata suni haaya tafsiila kanaa wal dhabu jedhaa jira. Maaliif wal hin dhabne? Inninis hanquma irraa dubbatee jedhaa jira. Rasuul alayhi salaatu wassalaam hadiisa sanitti guutuu dhibbaa dhibbatti guutee isaan cufaaf dubbatuu osoo hin ta'in hanquma irraa maqaa dhawe akka waan inumaa'u gaariidha guyyuma tokko faa taatee godhuunis aliin sun maal taate insiyyaa mire kanumaafu kalamaa kanaa wal qabsiifamaa mire akkasti irratti jechuudha. Dhiira yoo taate malee dubbiin nama dhiba tanaaf gariin kaarii kara biraa gore jeemire. Mee hajjuma kanaa fi aalama namaa san cufa laale ijoolleellee mee wajjin haasee gabba'e maal fakkaata jeeme hadiisa kanaaf jechuun eega Quraana keessaa guututti waliin geesse booda hadiisa waajibu fiddeeti irratti waliin geesse akkatti haasu akkatti haasu لتبين للناس jeeni waan tokko tokko maqaa dha'ee ibse akkas keessa ibse malee lakkii akka kanaa miti akka Quraana keessatti jedhame sanii miti wayyaale akkasani lisaan akka itti deemu qaba san akkas ilaalte haa. وإذ قال ربك قال ربك Mee maaltu jira yoo jette gaariidha. Mee maaltu jira yoo jette amma samiin tun gaa dubbiin taateen isa haaya qaala خلق السماوات amata 50,000 kaafu wallee qadarri sunii wanti sun argamtee uumaa awwalaa بدء الخلق jedhanii aalama nama kaasawu kanan dhabeeni ati takkaan baraan takkan isna hundi na fakkaata akkasitti eega gaa bal'inaan deemtee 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 dhufte amma bakka tana dhufneemi bakka tana dhufnee bakka tana dhufne wahayyuu sirraawani koowni waa dubbii laafuu miti رب العالمين bakka tanarraa jammaramee kan qabne tokkuma ta'eetuma ture. Akkana ta'e, ilmiin isaatii akkas ta'e, akkana ta'e, akkana ta'e, bifa saniin turee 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 boodarra gaa waa'ee loohul mahfuuzii kanaatu dura argame moo loohii dura argame moo qalamaa dura argame moo bishaanitu dura argame moo bishaan gaa samiin irratti haaya qabla khalqi samaawaati wal ardi jennu tokko mire haaya arshiidhaaf haaya akkasitti jechuudha jenneeti bal'inaan haaya uumamni kun deemee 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 dhufee wanni kun cufti tahee dachiinis akkanuma afamtee samiini akkanuma afamtee maleekota keessatti uumee quba afur akka rasuulli ibsan gargara hanqan hanqi kaaniin jirtu jee samii torban keessa hammana aalama namaa kana kaayee hamalaan arshiitis eega arshiin uumamte booda haafiina min hawlil arshiinis wahayyuu maleekota hujirra bobba'uu deemtu tana wahayyuu wal qixxeeffate samii misoomte moo misoom dachii tana akkamiin godhaadhaa mire nu atis gaa kaluutaa asirra keessa akkatti booda keessa taa'u deemtaa mire jarri barnu dhiiba bakka tanatti maleekonni tuni laasbiquuna bil qawli jennaan isila bar durallee hin dabartu jenna har'a duraa'uu dabarte jedhanii rabbuma duraa'u silaa rabbuma ifii caqaftee irra gaari haaya haruu akka marii tokkotti akka Khaaliqni makhluuqaan jechuu mari'atuu osoo hin ta'in haaya makhluuqummaan waliin mari'atuu dubbii jajjabduu takka takkatti cufarratti waliin mari'atanii bara. Dubbii jajjabduu tokko tokko irratti wal mari'atuu kan agarsiisulleen alaa wajjin mushaawaraa jedhani haali ibaadi jenna. Gabroota wajjin mushaawaraa akka uumu ta'ullee dubbiin kun kenna jechuudha. Kana Dachiin tun akkati taa'uun taatu. Khaliifaa dachii tana keessattillee godhuu qabna. Dachiin misoomuu qabdi. Taan isiniin hin geenye isin samii guutumattuu misoomsitaniin dachii kamin godhaa? Maaliif gaafate innummaan tasaanii fudhatuu hin deemu. Wanni gaafateef gabroonni kun akka waliin mari'atuu baruu. Amma nama. Washaawirhum fil amri jedhame, wa amri shuuraa beeynahum jedhame. Bifa kana amriin tokko tokko jabduun hogguu dhufte waliin mari'atuu kana akka baranii wanti kana kana maleekotaan tuqe duuba mee maleekotaan tuqe laali mee maal jeeni. وإذ قال ربك waskur mee dubbadhu jechuudha jeyyee waskurii kana haa suuraa A'raaf lakkoofsa 86tiisa san irratti uskuruun takka jirti jedhan. Tanaaf uskuriin kun deemuu qaba duuba. Uskurii kanaa wanti hedduu deemuuf saniif yaa jira. Haa yagu qaddarru kanan baana boomtaa. Wa iz qaala rabbuka wazkur mee dubbadhu iz qaala rabbuka rabbiin kee hogguunifi jedhe yaa Muhammadoo mee dubbadhu. Haay iziin tuni diddii maali? Diddii izaati. Diddii izaati bar. Izaan maaliif? Mustaqbalii fi hafidatu min sharxin mansuubatu min jawaabi akka jennee haasofne sani. Iziinoo zarfu limaa madaa min azzamaan mabniyatun ala sukuuni ka jennu kana wal faallatti jiranii jarri kun. Kanaafuu hogguu rabbiin kee jedhe mee dubbadhu. Asii rarraafna malee warra gariitu qaalutti rarraafna jedha. Qaalutti rarraasuun hin ta'u dhaabbadhu. Ammallee gaari halaqaa tokko dura dabre saree kun ta'e. Halaqa lakumitti rarra'aanis hin ta'u. Baddaa gammoojjiidhaan wanti waluu arga. Waluun argatu ba. Haaya oguu rabbiin kee jedhe mee dubbadhu. Lilmalaa'ikati. Maleekotaan oguu jedhe jechuudha. Lilmalaa'ika ani qaba. Jammiidha. Istigraaqa. Maleekonni tokkolleen hin hafne. Yoo malakin ka jedhan kan. Loozni faaliin jedhaniin. Haaya mal'aki warra jiru jira mafaalii warra godhuu jira. Uluukaa hogguu jedhan risaalaadha. Akkasanitti hogguun fi rabbiin kee maleekotaan jedhe mee dubbadhu. Inni jaacilun. Walhaa fil malaa'ikati keessa ta'kiidun lita'niis jam'i jedha. Kullu jam'in mu'annasu laa ubaali bi qatlin ni jedhan gaa tokko gaafa inni waa balleessa kan ajjeesutti deemee wanni si wayeessa. Sibawayhi yoo taate wanni isaan jennu. Wamislu as-salaa datu salaa damatu wassalaadimu alkhiilu waahidu asad dam waqiila lilmubaalaga. Hogguu Rabbiin kee je'e mee dubbadhu maleeykotaan hogguu jedhee. Maleeykotaan hogguu jedhee tuqeeyyaa dubbii tana tuqeeyyaa. Inni. Inni ani yaa duuba yaa'im. Jaacilun. Godhaadha jechuun ani godhaadha jechuun ani uumaadha ani godhaadha jechuun ani uumaadha ani uumaadha yaa'i ani godhaadha jechuun ani uumaadha yaa'i. Kun amin jala muta'addii ilaa maf'uulayni naan jedhe. Zakara al-Muxarriziyyu annahu bimaanaa khaaliq. Wazaalika yaqtadii annahu muta'addin ilaa maf'uulin waahid jechuu kan hogguu san. Aayya ani godhaadha jechuun ani uumaadha yaa'i. Fil ardi. Dachii keessatti ani uumaadha duuba dachii keessatti ani uumaadha taasisaadha uumaadha duuba godhaadha dachii keessatti ani uumaadha yaa'i. Khaliifatan. Gaariidha wal ardu huna hiya haazihil ghabraa'u jedha. Walaa yahtassu zaalika min makaanin duuna makaanin jenna. Akka san. Makkas wanni jennu jirti. Haaya ardiin tun tan baana. Torbanirraa tan irraa ol aantu tan al'uulaa tana baana. Asirra gad lakkaa'u. Haaya. Khaliifatan. Khaliifaa uumaadha jechuudha. Jidduu sanii ta'an jiddusi akkasumatti jira jenne sana. Yatanazzalu al-amru. Inni jaa'ilun ani godhaadha ani uumaadha dachii keessatti ani uumaadha khaliifatan. Khaliifatan. Khaliifaa uumaadha khaliifaa uumaadha yaa'i. Haa shee khaliifaadha. Haa khaliifaa kanan uumaa jee shee khaliifaan kaa jaba. Shee Adam kana baana. Haa shee Adam kanaatu khaliifummallee qaba. Qaaluu. Eenyurraa khaliifaa ta'a dhiiroo? Haaya khaliifaan kun fa'ilaa ma'anaa faa'ili moo fa'ilaa ma'anaa maf'uul jedhaniiti namaatu isarraa khaliifaa ta'an ilmaan isaa hoo? Haaya takkaa'oo khaliifaa jechuun kan uumammaa innummaanuu khaliifaa ta'e jechuudha. Maleekotaa dachii tana jiraa osoo hin ta'in gaa Jinnootatti dachii tana jiralle warri jiru jira warri keessa wanni akkanaa wa jirti. Ibliisiin sun duruma ta'e malee wayi dachii tanarratti haaya wanni ta'e hin taane. Olii sani jannatuma sanirraa jannanni gaa ka ta'e himnee jirra isa sani jenne haa dachuma tana fakkaata. Akkasitti duuba kana duuba. Khaliifatan duratti uumatti dura haa ta'u malee inni dachii tana misoomsaa jiru hin jiru jaa jira. Khaliifatan eenyurraa takkaa Allaahumarraa jenna. Wakhlufnis man jenna. Khaliifatan khaliifaa an uumaadha bakka bu'aa tokko. Anarraayis shari'aa tiyya geeggeessuu keessatti qaaluu. Qaaluu. Qaaluu ni jedhan yaa'i. Ataj'alu. Ataj'alu jechuudha sa'ati ni uumtaa duuba. Fiihaa. Isii keessatti uumtaa sa isii keessatti uumtaa yaa'i. Man yufsidu fiihaa. Duduuba sa'ati ni uumtaa isii keessatti uumtaa isii keessatti ni uumtaa. Man yufsidu nama badii dalagu uumtaa duuba. Fiihaa. Isii keessatti nama isii keessatti badii dalagu uumtaa yaa'i. Nama isii keessatti badii dalagu warte kana uumtayya. Hayi. Nabi Aadam badii dalagaa eessa qaranneeru isa. Haa kitaabni garii garii hin beeku jinniitu dachii tana keessa ture isaantu badii dalageessan maleekan san baante warra jiru jedhe akka laale wanni akkasii hin jiru. Haaya laali akki jiru Lawhul Mahfuuz keessatti hogguu waa barreeffaman san Nabi Aadamii kana ni uuma akkattin ilmaan irraa wanni godha akkatti gaa anbiyoota hedduu irraa argama awliyoota adda addaa irraa argama mukhlisiina irraa argama mukhlasiina jira musiniina jira khaashi'iina jira muttaqiina jira ja'anii silaa wanti kuni guututti barreeffamee jira. Jinsiin ilma Aadam kun ammas isaanirraa gartee kan kafree tu jira, munaafiqtoota jira, firqaa jira, ummatoota kanaa jira jechuullee barreeffame. Haaya ammallee walillee lolanii dhiiga dachii keessatti wal gad naqan jechuutu jira achi keessa. Kana muxaala'aa goote. Maktabaa seentee laaltee barbaadda. Haaya, duraan laalte gaa, namni gaa hayyuun oguma tokko laala, waa laala. Haaya, waan kanaa jira. Ammoo kanaa dubbiin sirri. Dubbiin kanaa sirri. Wayasfiku, duuba haa wal gannaqu, addimaa. ويسفك الدماء. Wayasfiku dimaa jechuudha. Ka dhiigan wal gannaqu, duuba ka dhiiga gannaqu, dhiigawwan gannaqu samii duuba uumtaa duuba yaa'i. ونحن. ونحن haala nuti duuba kana uumtaa, duuba kana uumtaa jedhaniin gaari maal goona? أتجعل فيها من يفسد فيها. Gaariidha. قائم مقام مفعول الثاني والفساد ضد السلام. Ka dhiiga wal gannaqu gartee, ka dhiiga wal buusu kan uumte jechuudha. Haaya, duuba asliin damii damiin hajuu zibalaamu kana uumte. Jinsiin amma ati nin uuma jette kuni jinsii kanaati. Ni amma gaa jinsiin akkanaa yoo ta'es, gaariin teenya sun laalamuu hin qabdu. Hamtummaan keenya, namummaan hamaa namni hin qabne hin jiru. Maleekaa taate bara. Maleekaa Haaruuti Maaruuti illee ganaa baasuu deemna. Hamaan qabdu jenne isiini. Haayya, akkasii mire. Haayya, duuba wanti tuni silaan gaariin kun laalamuu qabaaba. Gaarii kana ol laalini, gara waan sanii bichaa laalanii dhiiru. Guututti hin laalini dhiiru. Cuma tokko bichaa ijaan dhawanii. Akkana ta'inna. Waan akkana eega ta'e, khaliifaa kadachii keessatti ta'us numaadha. Akka kaasanii. Dhiiroo, ifirratti akka deemti moo nama biraa godhuu deemti moo kanumatti haa teessu? Meeqatti yoo teessi, amman aalam namaa kun yoo irra jiraatu baate nu fokkattu. Nu fokkattii uffachuu baatu gaariidha. Warruma ibiddatti guuru sanuu ha jannata, ha ibiddaa fi jannata uuma jenna, eenyutti guurare? Maleekan hin nyaattu, hin dhugdu, ni'imaa san eenyu nyaate, eenyu dhugu? Haaya, ونحن maleeka wal seenne. ونحن. ونحن، haaya، ونحن haala nuti نسبح qulqulleessinuun, haala nuti qulqulleessinutti yaa'ee. بحمدك. بحمدك jechuun faaruu keetitti qindeessinee haala nuti si qulqulleessinu jechuudha. Faaruu keetitti qindeessinee haala nuti si qulqulleessinuuniya. Akkanaa mitiire? Nuu jiraaniire? Haaya, nuu sii jira, akkanuma haa teessu dachiin takkaa'u. Takkaa'u nuu kanaatu gariin irratti gabbu'a. Nu buufta. Aboo, kanan jennee bara. Akkanan jennee bannin uumaa isinii jaa jira bara. Nin uumaa. Eenyuun uumaan siin jaba. Ambiyoota hedduu as keessaa argamu. Rusultoota hedduu as keessaa argamu. Hin ibsineef nu akkanan jiru kanatti amma waan fuuldura ilaalee akka teessaa malee. Otoo akka teessee hin sossootu malee egaa. Dubbiin gara isaanii galti malee hin galleeffamu. Xiyyeeffannaan badii bicha. ونقدس لك. ونقدس لك. ونقدس لك haala nuti si qulqulleessinuun duuba. Rabbi keenya, haala nuti si qulqulleessinuun duuba. Gaarii, haala nuti si qulqulleessinuun duuba. Haaya, duuba akka kana haala nuti si qulqulleessinuun duuba. Haaya, قال. قال. قال ni jedhe duuba yaa'ee. إني. إني ani خالق jalla. Sajaraan. Aaya, akka marii godhee rabbiin keessan guddaan gaa dhuga na qulqulleessitanii, dhuga na faarfattanii, dhuga taqdiisni jira, tasbiihni jira, hamdiin jira. Kuni haaluma maleekota kiyyaati je'eeti ilaala. Isiniinin gabbara namatti illee makhluuqatti illee hin hajamu, gabbarameetiin jira qabu. Haa ta'u, wanti itti seentan kun ani murteeffadheetiin jira. Dachiin karaaba taatee, biyyoon karaabaan taatu. Maal jettu? Biyyoo karaaba jedhanii garsiisanii jirti. Sun hin taatu gaa. Takkitti tana beekuu qaba. Dachii karaaba godhuu hin qabu. Akkasani dubbiin kun akkatti haa deemuu jenneeni. Haaya, dubbiin kun akkanatti haa deemu jennaa. Haa isaan maal Allah maal jee irra deebisee maga qaala. Inni. Qaala ni jedhe Allah yaayi. Inni. Ani duuba yaayi. A'lamu. Nin beeka duuba. Maa laa ta'lamuuna. Waan isin hin beeynen beeka, waan isin hin beeynen beeka. Fi ja'li khilaafati jenna. Khilaafaa godhuu keessatti waan isin hin beeynen beeka yaayi. Waan isin hin beeynen beeka yaayi. Waan isin hin beeynen beeka yaayi. Inni a'lamu maa laa ta'lamuun mudaaf ilayhi goona. Ani duuba nin beeka. Hoggu gaa ismii goone yoo fi'lii goone hoo maf'uulumahu ta'a maan kun akkas ta'a. Inni a'lamu ani nin beeka duuba maa laa ta'lamuuna waan isin hin beeynen beeka yaayi. Fi'li mustaqbalun gootee takkaahu ismun maanaa faa'ilin ja'a. Haaya akkas godha ism tabdiil takkaahu godha takkaahu fi'lii mudaari'a a'lamu sanuma godha. Ani nin beeka waan isin hin beeynen beeka khilaafummaa kanan keessa. Nin beeka. Waan isin hin beeynen beekaa bar. Je'ee way addaan baase bi akka amma haasawu kanatti. Tun gana addaan bahu teesse. Je'ee waan isin hin beeynen beekaa. Wa'allama. Amma isaanin maal laalan gaa? Isaanin maal laalan? Namni khaliifaa ta'u akka dhiigni gadi hin naqamne nama godhuu danda'u mire? Akka badiin dachii keessatti hin argamne nama godhuu danda'u bar mootummaan nagaa eeydii bar. Khaliifaan kun hin baana bar. Haaya akkana laalti maleekan tiyya tun. Obboleeyyan kiyya kun akkana laalan isin jaa. Haaya. Inni jinsiin akkanaa kun khilaafaaf hin tolu jechuu osoo hin ta'in ani jinsii kana akkuma jiru wayin khaliifaa godhaa ree? Bar mootii kana nama hanga muraasa nama jidduu godhan malee akkanumatti akkuma jiruun nama hin godhanii bar. Hawaasni jalatti bulu jiraatuu qabaa bar. Akkanaa mitii ree? Kana waan ta'eef Haay akkanan jeetti. Akkanaa jee odu itti hime sila ni dhaabbatti dubbiin. Dubbiin ilma namaa kana maleeykan tun akka maletti laaltee as keessatti nama gurguddaa jira, muttaqiina jira, muslimtoota jira, mu'mintoota jira, khaashi'iina jira, namoota adda addaa jira. Owliyoota adda addaa jira. Kanaafuu rusultoota jira, ambiyoota jira. Gama dharraa fi gama dhiira irrattis jechuun ummatoota jajjabaa jira. Warreen an jannataa gartee uumetu jira. Kana kanaatu jira jechuudha Rabbi bira. Kanaa mire kana haa an waan isin hin beeynen beeka jeetuma ammallee itti dhiise. Gana yaa'iin haa deemtu gaa. Yaa'iin yoo deemtee quxurii fi if argani jarri kun yoo toobate. Hogga sani dubbiin walii galte. Akkana dubbiin. Hogga san dubbiin walii galti. Dura san irratti insha Allah amma akkam godhuu deemna mee usa usa mee akkam usa afaan haaya mee akkam godhuu deema amma gana na ni uuma siin jedhe eega uume booda nabi aadamii kana ni uuma duuba eega uume booda Nabi Aadamii kana waan barsiisu cufa ilmii bareechee barsiise. Nama waa beeku nama bulcha malee nama akka itti farramuu hin beekne wayi nama bulcha. Maleekan tun ibaadaa malee wayi waan takka beekti. Kana dhaqee gamaa gamana dorgommii je'ee maleekaa waan takka gabbara malee waan takka hin beekne haya gaafadhu je'ee Gaaffi fi deebisaa jedhanii wali seenuu deeman. Asirratti maleekan amma harka keessaa guuratti laa fuulduratti. Akkatti akeeka. Haya. Ijee yoo qaban. Aboo Rabbi bareedaa ijaa. Sa'aatitti jiranii. Sa'a 6:20 seenu. Maal jedhamu? Sa'a warri ganamaa fixu jira. Sa'aan eega dhumtee seenu jira. 6:30 seenu jira. Ati kee garuu gaa guuttattee bira dabarte garuu. Guuttattee bira dabarte ummata fuulduraa kanaaf yoo iyyite bareeda. Amma dhaqqabaa hin dhaqqaba.